gargaarsi keessan kan isin boleetii teenyaaf ergitan kanoo qaqqabee jira birrii 12,800 galatooma ulfaadhaa bakka irraa baaftan rabbitti isinii haa guutu tafa caafattan isinii haa margitu tadhaltan isinii haa guddattu jiruu gaarii rabbi isin haa jiraachisu jiruu teessanii fi jireenya keessan keessatti barakaa rabbi isinii haa godhu obboleettiin teenyaa haati teenyaa kunoo na bira dhufanii amaanaa narraa fudhatanii jiranii ulfaadhaa galatooma anis obboleessa keessan Jamaal Aliyyiiti amaanaa teessan bakkaan isinii gaheetiin jira birrii fudhadha birrii 12,800 birriin waa hunda hojjetti khayrii hojjetti sharrii hojjetti wanni isin hojjettu ni beeytanii qabsaa'onni keenya hedduun akkanumatti faca'anii dhabamanii ilmaan isaanii haati mana isaanii akkasuma wanni isaanirraa hafe rakkachuun osoo ilmaan Oromoo jiranii waan fakkaataatii miti galatooma ulfaadhaa akkanumatti itti fufaa hojiin teessan hojiin isin hojjettan hundi hojii bakka geessu isin haa ta'uun isiniin jaa assalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatuh ilmaan kee keessatti rabbi si haadhiisu takkaan gulamaan meeqana bira dhaabbattanii fayyaas rabbi isin haa kennu walumaan nu haadhiisu walumaan nu dhiisee fayyaas nu ta'ee jamaa keenya isin cuftinuu na bira dhaabbattanii rabbi wajjin nu haadhiisu amiin amiin walumaanuu nu haadhiisu amiin amiin ummata na gargaare kanallee rabbiin bakka irraa baasa riskii itti haida'uuf isinillee rabbi riskii isin itti haida'u atilleen bakka irraa baasa kamiyaata si haa godhu amiin fayyaa si haa kan amiin waliin nu haadhiisu amiin kanumatti achi nu haasisu jamaa keenya amiin amiin fayyaa rabbi nu haa deebisu amiin barakaa rabbi isin haa kan amiin nu cufaa wajjin nu haadhiisu amiin fayyaa dhoonni cuftanee alhamdulillahi rabbil alamin takkalleewu jireenya keessan inni akkana haasuu dhufee wanti jee umrii nu kannee achi nu siisee wajjin nu haa jiraachisu amiin amiin raayyaas nagaa rabbi nu haa deebisu amiin isin cufaa fayyaa isin haa kan amiin amiin jamaa keenya amiin amiin salaamu alaikum wa alaikum salaam